ለአላህ ስል ከልቤ ወዳችኋለሁ። ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። አፍወን ሊላህ። አላሁ አክበር፣ Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maali joon gurbaa akkana afaan mi'aawu? Allahu akbar. Shee Tamaamiif Shee Maammaditu na ulfaataaran malee ani massaxeera haga ganamaa itti fufuu hidhaayyu an aslan. Amma jara lamaan ofirraa geeggessu naa wayya, khalaas badhifadhee ani ijoollee waliin iyyaa bulaan deema warri rimnis. Ayyee, jazakumullah khairan, galatooma hawaasa keenya. Jechatu na Bulla manguddoo waan isaan isin sheeka kiyya. Shee Maammadi abbaa kiyya, abbaa keenna mara, abbaa toohidaa Shee Maammadii gootaniif galatooma isinin jedha. Haqiiqaa galatooma, ulfaadha obboleeyyan kiyya. Abbaan kan nama dhalche qofaa miti. Namni marti waan isaa yoo dubbatan garaa nama nyaata akkaan. Walaakin sheenni keenna Shee Muhammad nama isaan akkanatti nu bira dubbannuu miti. Fedha isaaniitiif yaada isaanii waan beekuuf ijoollee isaan irra dubbisan. Shee Muhammad isaan durirraa ka'a dubbadhaa afaan banatan malee ufiin namaan banamuu nuun jedhan dur. Dubbadhu, afaan banatan malee ufii siin banamu, afaan abba bana malee ufiin hin banamu jedhan. Mammaaka isaan irraa fudhadhe takka dur gizee nuti xiqqoo. Abba dubbata malee da'awaan ufiin naman dubbatu. Kanaaf insha Allahu kana caalaa isaan hin tursiifnu. Ijoollee ibidda kanneen qabna kunoo Naasiriin, Khadiiriin, Shariifiin bakka bakka irraa Rabbiin walitti qabe, muftii haafiza quraanaati kunoo kana jala jiru kunillee dhalataa roobeeti, daa'ii jabaadha ammaa tanatti. Saahibuma jarataawwaniiti, mucaa qara quraana qara'aaru san Xaariqii fi Naasirii fa leenjisaa jaraati. Jaraa isan leenjisa. Kanaaf insha Allah sa'aatitu nuun kennine malee hedduu shabaabaatitu jira. Amma ammee du'aa'ii teessin irra buusaatii isinin of folchina. Insha Allah waan hafen waan walit deebinuuf badhinnaan itti deebineeti. Akkaawuntii illee waan nu fudhanneef waan hojjannu hojjannaa nu insha Allah. Isin nu jalaa dadhabdanii du'aa'ii xumuraa nu godhaati beenaa rafaa insha Allah. Jazakallah khair. Riyaad kenna waan jedhu. Akkatti kalmateen mijee isaan du'aa irratti haa godhanii, anamma shariixaan isaanii tun akkanatti waraabamteetuma hafuu osoo hin tahin, osoo dandahamee akkuma jedhamu san yuutuuba irratti, googila irratti fe'ameetiin akka namni hundirraa fayyadamu, osoo dandahame immoo ka qaban kanuma qabaata waan kana kunuunsuu fi dhaloota nu boodaatittis dabarsuu fi amma hin yaadattani kaa ustaaza Sheekh Jibriil Gasgaar nashiidaa isaanii kitaaba afaan Oromiffaatiin baatee, Amaariffalleen bahee, Arabiffalleen bahee, kunoo as galma abbaa galma wanni itti eebbisan, galma aadaa Oromootti eebbisanii asiin dura hin yaadattan, namni tokko uf qabee fi nama qabaataa kenna, Rabbi jizaa isaa haa deebi'u, Haji Abdulqaadir jedhaniini. Waan kana osoo itti yaadne, amma loomin tokko loomin argitanii dhibbaa nama dhibbaaf faaya, nama tokkoof ba'aadha jedhanii, wanni isaanii kun osoo kitaabatti deebi'ee akka namni hundi irraa fayyadamu, akka dhaloota dhalootaa dabarsinu tahe jedheetiin yaada. Waan kanarratti illee itti yaaduun numa qabdi. Kanaaf isaan har'a umriin dadhabanii yoo harka ofiitiin waan isaan barreessan san ijoolleen nama itti godhanii jala taa'anii afaan Oromiffaatti deebisanii akka hattamamee wanni sun akka nama hunda bira, hawaasa hunda bira, afaan hundaan gahu osoo kanarratti illee dalagame, sadaqaa jaariyaa isaanillee taati. Nama gaafuma du'e qofa taarika isaan haasa'anii jechuu barbaadeeti. Osoo jiru kana waan isaan qaban kana Isin baafnee waliin irraa dabarsu. dubbanne malee nama lamaaf sadii waliin dubbannee, takka jedhanii lama jedhanii, hadha dura diyaafaa isaanii goone tokko telefoonni bitamee maqaa isaaniitiin tiktookiin banamuu feene, achirra yuutubni maqaa isaaniitiin banamee fe'ama. San bira taree ammoo ijoolleen kaameraadhaaf nashiidaa isaanii kana bakka itti gootu ijoollee jajjabduu qabna Shaashamannee keessaa, Naasiriin fa'a. Ijoollee waan nu jenneen ayyarii irra dhattee nu gootu Abdulqaadiriin fa'a, ijoollee jajjabduu qabna. Inshallah. Kanarraa qabnee nuyi dalagaan tun amma ta isaan irratti mari'annuu miti. Waan wannaallee nu gaafatu, baajata nu gaafatu mitillee. Baajata yuutuuba banuun, yuutuuba irratti hidhuun baajata guddaan gaafatu. Minaalbaat tarii wanni waraabbamuun waan biraa uuma ofii waraabbaaranii waraaban, Naasirfaa warra waa waraabaarullee warra waa dalagaarullee. Kun hojii Naasirii fa'a hamma taate isaa yoo hujanii fidanii nu mul'isan, nu waan irraa hafe galmaan ga'uun hojii kenna. Wannummaan amma telefoona maqaa isaanii jennee fuukanuma. Isin ammoo maqaa dhabuuf malee isin waliin hin dubbannee fi dubbiin teessan dhugaadha. Walumaa wal keessaa dubbanne jechuu barbaadeeti. Kanaaf inshaallah ani nadaamaa guddoo nadaamee takka keessaa abbaan keenna gaafa amrii ta'an namni dhaba isaanii booya. An ammoo yeroo isaan jabeenna qabanitti humna maalaan qabu barataa ture. Kadhadhee baradhee, kadhadhee barsiisaa ture. Haala nu itti turreerru nuwaaf rabbitu beeka. Ani kophee Suudii seenee godhe, kophee bareedaa hin godhan. Wanni arganne kitaaba nuun bittu akkasit dabarsineerra. Yoo san humna dhabaan tafsiira tolola afaan isaaniitii ba'u san osoo waraabin kitaaba baadhatanii waliin qabrii aseenanaa jesan gammadaa. Waa isaanii bichaa miti kana boochise. Isaanitti aanee Haaji Huseen Abbiyyuun beektanii. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Nama gaafa ani hin jirre faraa'ida mataan qooduu danda'a isaan jedhanii ragaa ba'aniif. Odoo dubbii takka isaan irraa waraabin qabrii seenan. Haaji Abdallaa Biiftuullee amma dadhaban. Shaanni kennallee dadhaban. Addunyaan nama mumudhatu qofa barbaaddi. Biliclicii barbaaddi addunyaan, akkuma waccuuyyuu baramma uffata bareedaa dhiisan yoo waan biliclicoo irra jiraate malee san malee hin bittu dubartiin illee. ለጭላጫ ለግላጋ ህዝብ ምን አይነት ህዝብ እንደሆነ አናውቅም። Amma waa mara miidiyaa irratti illee uf gadi hin tarattaranii miidiyaa kana nama hedduu keessa jira. Anamma qabsoo takka ta fuulleffadheeru guddoon kufa sadi kufneerra. Aalimaan kufnee jirra. Aalima biyyee nyaattu malee aalima ilmii baasuu hin dhabne jira. Ta gaafa Abdallah ibn Baaz rahimahullah bara 1990 Naa 80. 89 89 jidduu sana. Ta gaafa namni sun deeme akka waan ulamaa awaamatee lixeeti. Madada deebi'eeti. Alaaf keessa. Oromiyaa keessatti ammoo ta gaafa Dr. Abdushakuur Makkaa qabame, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Ta Sheekh Hussein Sheekh Muhammad Ali Boran teessoo isaanii sun qullaa hafte. Qullaa hafuwani. Qullaa hafte. Achii gadi bu'i. Abbaa du'aa taatiif abbaa yatiimaa Haji Muhammad Sa'id dhabne. Mee laakkai ulamaa'ota guyyaa sanii as dhabne. Yoo xiqqaate ulamaa 280 dhabneerra akka Itoophiyaatitti. Namni saddeeta achi asii ilmii baasee hin jiru. Nama sadi bicha baase. Bara 88rraa haga adhaa namni aalimummaadhaan fudhatee taa'e nama sadi qofa. Taatee waggaa 3 duraati kun. Waggaa 3 kana keessa nama 94tu du'e akka Oromiyaa qofatti ulamaa'iin bayeessi. Ulamaa'iin bayeessi bara. Ka du'aanni jajjabaan keessa jiru du'aanni toohidaa akka Sheekh Hussein Weegee fa'a. Mukkuree ka fardi kiyya ijaan qabu bakka toohida tuqanii jedhe san. እስላሞች በእጃቸው ቂጣቸውን ይታጠባሉ jennaan Nabi Muhammad dhiqadhu naan jedhe maal fidda ka jedhe san. Nabi Muhammad dhiqadhu naan jedhe maal jetta, kan kee udaan hin deemaa jedhe. Akka kan kee gubbaa bareedee keessa ajaa'e an gubbaarraa haga keessaa urgaa'ee jee. Inshallah. Sannii dhabne abboo. Waggaa 3 kana keessatti nama tokkocha ilmii baasemee fidaa koottaa. Dhiis an dhiifama naa godha. Aalima aalimummaa baatee. Mootummaa jala fiigu, aalima aalimummaa baatee aangoo jala fiigu, aalima aalimummaa baatee imaamummaa jala fiigu, aalima aalimummaa baatee maqaa qofa fudhatee taa'u san aaliman jedhuun isin jedhaani. Maal jettaa yoo jettan, ilmi lamaa jette Oromoon. Kun ka hangafaati jedhani.